Balaa daandii baaburaa Itiyoo Jibuutii irraa ka'uudhaan gara Dirreedawaa imalaa ture irraa qaqqabeen lubbuun namoota hunda baaburicha keessa turanii darbuu isaa maddeen gabaasuu irratti argamu. Muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed sochii siyaasa Itoophiyaa keessatti adda ba'uuf fottoquun nama booda akka hin hojjenne dubbachuudhaan baandota warra waa'een biyyaa isaanii yaachifne guutumaan guutuutti biyyaa ari'uun dogoggora ta'uu hime. Obbo Geetaachoo Raddaadhaa waggaa 13 dura Baalee kadha'ineef saabichaaf malee misoomsuuf miti jechuudhaan haasawaa taasiseen ijoo ajandaa miidiyaa ta'etti jira. Humni waraanaa Misir daangaa Itoophiyaa qabachuuf osoo deemaa jiru qabamuun isaa ibsame. Mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz afaan Oromoo dabalatee afaanota biyya keessaa 7 afaan barnootaatii fi afaan hojii mootummaa ta'uun akka itti fufan murteessuu beeksise. Daawwattootaa fi hordoftoota egeree miidiyaa nageenya keenya bakkuma jirtan maratti isin qabu isiniin jecha kanneen nama dhageessan hanga footoo oduu teenyaa irraati guyyaan irraa onkololeessa 20 takka barra 2025 bal'ina oduu teenyaa irraa akka itti aanutti isin biraan geenya. Balaa daandii baaburaa Itiyoo Jibuutii irraa ka'uudhaan gara Dirreedawaa imalaa ture irraa qaqqabeen lubbuun namoota hunda baaburicha keessa turanii darbuu isaa maddeen gabaasuu irratti argamu. Balaan kun kan mudate baabura fe'umsaa Jibuutii irraa ka'uudhaan karaa Dawwaalee Dirreedawaa gidduu yeroo seenee iddoo Shinillee jedhamuun beekamutti halkan sa'aatii 8 keessatti qaqqabuu isaa kan himamu yoo ta'u, balaan kunis akka mudatuuf sababa kan ta'e funyoon baaburichaa kutaalee garaagaraa wal quunnamsiisuu addaan cituu isaa namoonni naannawaa san turan kan himanii fi baaburichi sagalee dheeraa dhageessaa akka ture kan himan yoo ta'u, kanaanis baaburichi iddoo lamatti erga addaan citee ture booda kallattiin duraa imalaa kan turee fi kan duubarratti hafee ture saffisa olaanaadhaan dhufuudhaan isaa fuuldura jirutti bu'uudhaan lubbuun namoota baaburicha keessa jiranii akka badee fi qabeenyi hedduun barbadaa'uu isaa himamee jira. Balaa uumame kana hordofee hojii lubbuu baraaruutii fi qaamonni garaagaraa gamasitti yoo imalanis baaburichi namoota irratti fi qabeenya fe'ee imalaa ture irratti waan kufee fi namoota kanneen jalaa kaasanii lubbuu isaanii baraaruu akka hin dandeenye haa himamu malee miidiyaaleen hedduun isaanii lubbuun namoota 14 akka darbanii fi namoonni 29 madaa'uu isaanii kan himaa jiran yoo ta'u, akka namoonni qaamaan naannochatti argaman egeree niiwus niitoorkitti himanitti kaapiteenii baaburichaa konkolaachisaa ture dabalatee namoonni hundinuu kan baaburicha keessa turan humnoota nageenyaa dabalatee hundi isaaniiyyuu lubbuun isaanii akka hin jirree fi namoonni hedduun laafanii sadarkaa lubbuun hafuu isaanii yaaddessaa ta'uu fi namoonni hedduun baaburicha jalaa qaama miidhame yookaan reeffas kaasuun akka hin danda'amnee fi kan kaafame muraasa ta'uu isaanii himanii jiru. Balaa uumame kana lubbuu namaa qofa osoo hin taane qabeenya irras miidhaan guddaan gahuu isaa himamaa kan jiru yoo ta'u, boordiin dhaabbata buufata baaburaa Dirreedawaa Dawwaallee balaa baaburaa magaalaa Shinilleetti lubbuu namaatii fi qabeenya irra gahe kana gaddi guddaan itti dhagahamuu isaa ibsanii jiru. Boordiin balaa baaburaa Shinillee lubbuu namaa fi qabeenya irra gahe ilaalchisee ibsa gaddaa kan baasan yoo ta'u, akka ibsa boordichaatti baaburri hawaasa Dirreedawaa Dawwaalee walitti hidhamuudhaan waggoota 100 oliif hawaasa gama lameenii tajaajila laachaa turuu isaa kan yaadachiisan yoo ta'u, kunis hariiroo daldalaa dinagdee cimu Itoophiyaa fi Jibuutii jidduu jiru cimsuun gamatti Dirreedawaa fi Jibuutii jidduu hariiroon cimu gara daldalaatiin gaarii akka turee fi daldalli kunis yeroo dhiyoo as haalaan saffisaa akka dhufee fi daandiin baabura Itiyoo Jibuutii tajaajila kanaan dura kennaa ture irratti dachaadhaan hawaasaaf kennaa turuu ibsuun balaa mudate kanaan gaddi guddaan itti dhagahamu ibsuudhaan hawaasa maatii gaddi kun irra gahee fi lubbuun darbaniitiif jajjabina guddaa hawwuu isaa ibsanii jiru. Muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed sochii siyaasa Itoophiyaa keessatti adda ba'uuf fottoquun nama booda akka hin hojjenne dubbachuudhaan baandota warra waa'een biyyaa isaanii yaachifne guutumaan guutuutti biyyaa ari'uun dogoggora ta'uu hime. Obbo Geetaachoo Raddaadhaa waggaa 13 dura Baalee kadha'ineef saabichaaf malee misoomsuuf miti jechuudhaan haasawaa taasiseen ijoo ajandaa miidiyaa ta'etti jira. Dhiyeenya kana guyyoota muraasaaf jilli muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin durfamu daawwannaa godina Baalee iddoolee hambaa fi iddoolee hamba qabeessaa fi seena qabeessa daawwataniin haasawaa garaagaraa taasisaniitu jiru. Daawwannaa iddoowwan seena qabeessa godina Baalee taasisan kanarratti muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dubbii dubbatan keessaa kutaalee biyyattii kaaba hanga kibbaatti jaarmiyaaleen siyaasaa adda ba'uuf gurmaan akka jiran ibsuudhaan garuu isaan kana keessaa tokkolleen biyya isaanii hin beekan jechuudhaan qeeqeeti jira. Daawwannaa guyyoota sadiif qondaaltonni mootummaa duraanii fi qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa amma achitti argamuun marii kan taasisan hoggaa ta'u
daawwannaa jila muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed durfamu kanarratti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii obbo Junayd Saddoo bara mootummaa wayyaanatti hoogganaa kominikeeshinii mootummaa akkasumas pirezidaantii bulchiinsa yeroo mootummaa naannoo Tigraay ta'ee tajaajilaa akka ture obbo Geetaachoo Raddaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa amma obbo Shimallis Abdiisaa ministeerri misooma magaalaatii fi manneenii adde Caaltuu Saaniitii fi ambaasaadar Leencoo Baatii dabalatee qondaaltonni mootummaa federaalawaatii fi Oromiyaa akkasumas jeneraalonni buleeyyiin Soof Umarii fi iddoolee seena qabeessa godina Baalee daawwachuun marii gabaabaas taasisaniiti jiru. Marii tanarratti muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed taasiseen paartileen siyaasaa jaaraman ni fottoina jaanii yaadan jiraachuu hime amma booda Itoophiyaa keessatti ida'amuu malee fottoquun akka hin jirre akeekkachiiseeti jira. Mariin kun gara sa'aatii lamaa kan fudhate hoggaa ta'u irra caalaa misoomaa fi itti fayyadama qabeenya uumamaa godina Baalee irratti haa xiyyeeffatu malee dhimma guddina egeree Itoophiyaa kaasuun mari'atameeti jira. Xumura haasawaa kanarratti muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed akkuma hirmaatota biroo qabeenya naannoo san jiru humna isaa guutuutti fayyadamuu dhabuun ana nagaddisiisa jechuudhaan miira itti dhagaamee ibseeti jira. Itoophiyaa keessatti nageenyi hin jiru, nageenya dursuu qaba. Nageenya akka dhufu ni kadhanna, nagaan akka dhufu ammoo ni hojjenna. Garuu hanga nageenyi dhufutti ni hin teenyu, ni guddanna. Misoomni itti fufuu qaba jechuudhaan Dr. Abiy Itoophiyaa keessatti baandaan badee hin beeku. Mootummaan durirraa qabee hanga yeroo ammaatti baandonni warra biyya hin jaalanne jiraachuu hubachiiseeti jira. Kana malees muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed hooggantoota duraanii biyya tana bulchaa turanis qeeqeeti jira. Hooggantoonni mootummaa wayyaanee bara ofii biyya bulchaa turanitti baandota jechuudhaan namoota isaan morman hunda biyya ari'uun sirrii akka hin taane ibse namoota isaan morman guutumaan guututti biyya ari'aa turus kaaseeti jira. Kana malees Dr. Abiy Ahmed nageenyi misooma malee akka hin dhufne kan amanu ta'uu dubbate marii tanarratti haasawaa ajaa'ibsaa kan dubbatan kabiraa ammoo bara mootummaa wayyaanetti gorsaa mootummaa wayyaanee olaanaa ka ture akkasumas itti aanaa dhaabatii PLF duraanii pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannichaa dhiyeenya aangorraa kafamuudhaan gara magaalaa Finfinnee dhufee obbo Geetaachoo Raddaa waggaa 13 dura daawwannaaf godina Baalee dhaquu hime waggaa 13 dura ammoo godina Baalee kan dhufnee fi misoomaaf odoon taane saamichaaf dhufne jechuudhaan dhugaa qondaaltota mootummaa wajjin daawwatan ajaa'ibsiisee dubbachuudhaan yeroo ammaan tana ijoo miidiyaa hawaasaa ta'uu irratti argama. ቾምብዬ ጠይቅ ነበረ ያን እንኳን ያልኩት ለመዝረፍ ነበረ ግን መዝረፍ የሚለው ቃል ትንሽ ከወድ ስለሚል ነው። ሶፍ ዑመርን የማየት ያው humni waraanaa Misir daangaa Itoophiyaa qabachuuf osoo deemaa jiru qabamuun isaa ibsame. Humni waraanaa kunis daangaa Itoophiyaa qabachuuf kan ture gara ollaa biyyattii kan taate Sumaaliyaatiin ta'uu hordofee pirezidaantii Sumaalilaand Itoophiyaa magaalaa Finfinnee maasaraa mootummaa sirna torbee darbee waamame irratti maricha irratti dhimmicha ilaalchisuudhaan akeekkachiisni Sumaalilaandiif akka kennamee jiru maddeen keessaan odeeffannoo qaban ibsanii jiru. Kaayyoo ofii milkeessuuf Misir kallattii Sumaalee kan filatte yoo ta'u nageenya gaanfa Afrikaa eegsisa jechuudhaan waraana ishee Sumaaliyaa qubachiisaa kan turte yoo faayidaa dhuunfaa ishee eegsifachuuf jecha waraana ishee gara daangaa Itoophiyaatti dheeroo dheessutti mootummaan Itoophiyaa humnoota ishee akka Sumaalilaand irraa fageessu ajaja dabarseen biyya Sumaaliyaa humna waraanaa Misir kana duubatti akka deebi'u taasistee jirti. Humni waraanaa kunis hanga Jubaalaand qubachuun Itoophiyaa irratti dhiibbaa geessisuu fi loltoota Itoophiyaa waliin ija wal keessaa ilaalaa kan turan yoo ta'u Itoophiyaan taatee kanarratti mootummaa Sumaalilaand loltoonni Misir daangaa Itoophiyaa akka hin siqne akeekkachiisu loltoonni Misir iddoo duraan turan san gadhiisuudhaan iddoo duraaniitti kan deeban yoo ta'u taatee kana erga pirezidaantii Sumaalilaand fi Sumaaliyaa Itoophiyaa dhufanii booda akka raawwatamee jiru Itiyoo Foortuun gabaasee jira. Iddoo qubannaa waraanaa Misir ta'uudhaan Sumaalee keessatti tajaajilaa kan jirtuu fi nageenya Sumaaliyaa eegsuuf keessumaayyuu Alshabaab irraa qollanna jechuudhaan Jubaalaand qubatanii kan jiran loltoonni Misir. Jubaalaand qabiyyeen isaa hanga Keeniyaatti waan wal daangessuuf mootummaan Keeniyaa sodaa Alshabaabiif jecha yeroo ammaa kana irra deddeebiidhaan iddicha profii taasisaa jiraachuu isaa kan ibsaa jiru yoo ta'u waraanni Misir kun lammaffaa iddoo kanatti deebi'ee kan qubatu yoo ta'u nageenya Alshabaab baha Afrikaa jeequ caalaa nageenyi Itoophiyaa Sumaaliyaa fi Misir gidduu jiru hammeessuu akka danda'u miidiyaaleen Keeniyaas gabaasaa jiraachuu maddi kun ragaa wabii godhatee jira. mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz afaan Oromoo dabalatee afaanota biyya keessaa torba afaanota barnootatii fi afaan hojii mootummaa ta'ee akka itti fufu guyyaarraa murteessuu beeksise. Mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz bara kanarraa eegalee afaan Oromoo dabalatee afaanonni biyya keessaa torba afaan barnootaa fi afaan miidiyaa ta'uun akka itti fufan murteessuu beeksise. Akka biiroon barnoota Beenishaangul Gumuz beeksisetti afaanonni kun waggaan godina hanga aanaatti kan babal'atan ta'uu beeksise. Naannoo Beenishaangul Gumuz saboonni adda addaa kan keessa jiraatan hoggaa ta'u bara 2000 takkarraa kaasee afaan dhaloota naannichatti dubbatamaniin barnoonni kennamaa turuu himeeti jira. Kanaan duraas afaanota dhaloota akka afaan baruu fi barsiisuu ta'uun jalqaban keessa afaan Shinaashaa fi Maa'oo, afaan Oromoo,
Guam afaan Amaaraa fi afaanota dhaloota kanneen bara 2019 jalqabee barsiifaman keessaa tokko ta'uu ibseet jira. Afaanonni kunneen afaanota biroo dabalataan afaan 7, afaan miidiyaatii fi afaan barnoota naannichaatti akka itti fufu biiroon barnootichaa murteesse. Barattoonni naannichaa kutaa tokkorraa eegalee gosoota barnoota herreegaa fi saayinsii afaanota kanaan kan baratan yoo ta'u, kutaa 7 keessatti miidiyaan barnoota afaan Ingiliffaatiin ta'uu ibsameet jira. Biiroon barnoota naannoo Beenishaangul Gumuz gochi kun bara barnoota 2018 irraa eegalee jijjiiramuu isaa, xalayaa gochi kun bara barnoota 2018 irraa jijjiiramuu isaa xalayaa godina addaatii fi caasaa bulchiinsa magaalaa naannichaatiif erguu beeksiseet jira. Itti gaafatamaan waajjira barnoota Dr. Tamasgeen Disaasaa murteen kun murtaa'uu isaa ibsuudhaan akka xalayaa itti gaafatamaan waajjirichaa barreessetti gochi durii kun waggoota 17 dabraniif hojiirra kan ture yoo ta'u, murtee kaabineen mootummaa Beenishaangul Gumuz baatii dabre adoolessa 10 bara 2018 kenne hordofuun kan jijjiirame ta'uun ibsameet jira. Murteen kaabineen torbee lama dura adoolessa 20 takka biiroon barnoota naannichaa dhaqqabe qorannoo bara 2017 irratti gaggeeffame irratti hundaa'uun kan qophaa'e ta'uun ibsameet jira. Hoogganaan waajjira barnootaa Dr. Tamasgeen akka ibsetti barsiisonni gahaa miti. Dhugaa dubbachuuf hin jiran warra barsiisan biraa hanqinni dandeettii mul'ateet jira. Ijoolleen afaan isaaniitiin yeroo baratan barnoota sirnaan hubachuu fi qabiyyee barnootaa hubachuu akka qaban itti gaafatamaan waajjira barnoota naannoo Beenishaangul Gumuz Dr. Tamasgeen Disaasaa himuudhaan kana godhuuf ammoo barsiisonni dandeettii barsiisuu qabu, barsiisuu danda'an yoo jiraate qofa afaanota akka gosa barnootaatti barsiisuu fi barsiisonni akka hin hanqanne kan dubbatan hoggaa ta'u, itti gaafatamaan kun barsiisaa herreegaatii fi gosa barnoota saayinsii biroo afaan dhalootaatiin barsiisuuf ga'umsa kan qaban kan hin jirre ta'uu BBC afaan Amaaraatti himeeti jira. Dhimmi kun bu'aa barattoota irrattis dhiibbaa geessaa jiraachuu fi qajeelfamni raawwii bal'inaan adeemsa jiraachuu ce'umsi qophaa'ee jiraachuu Dr. Tamasgeen Disaasaa himeeti jira. Barattoonni mana barumsaa duraa yookaan KG fi kutaa tokkoffaarraa hojiirra akka oolu ibse, barattoonni kutaa lammaffaa bara dhufu sirna kana hojiirra oolchuu akka jalqaban yookaan waggaa itti aanan keessatti sadarkaa kutaa biroo irratti afaanonni kun akka babal'atanis Dr. Tamasgeen Disaasaa beeksiseeti jira.